Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Ashama harka fuunee jira jirtu kabajamtoota hordoftoota kiyyaa baga jiraattan isiniin jecha. Akkuma beekamu kaleessa mana isaanii barbaadaa mana isaanii barbaadaa ture isiniin jedhee ture. Mana isaanii immoo barbaadee argadhee jira. Mana warra haadha sabboontuu jechuu. Akkasi mana isaanii dhaqee ani gizee dhaqu abdiif sabboontuun mana hin jiran jechuu. An batroolaa fi wanni harka qabadhee dhaqee kibiriita jechuu. Maaliif yoo jettanii na gubanii jiranii akka isaan na gubanitti ibiddatti qabee guba jedhee dhaqee an gizee dhaqe. Dhaqee jennaan haati sabboontuu hin loltee jalumaa lash jedhee an haajaa tiyya guuttachuuf jechuun guba jedhee dhaqe manaa fi waa hundayyuu walirra guba jedhee dhaqe waan ta'eef kaza achumaan isiin loltee boodarraan waan kana itti mul'isee jennaan wanni kun maa inni batiroola argaa jirtaa fi kibriita itti mul'isee jennaani achumaan na kadhatuu jammartee bishaan isiin naa fiddee mara fuularra naqee ani jechuu. Bishaan naa fiddiyyuu tasgabbaa'e jettee ka gizee duraa loltu batiroola gubuuf an batiroola itti mul'isee jennaani bishaan na fidde. An bishaan isiin fiddu maaltu dhuga yoo summii isiin nan nayxee na kararraa na godaansisuuf na galchuuf deemtu seete an waa gowwaadha waan isiin na fidde ka dhuguuf. Annaa akkasiin na kadhataa dhayxee boodarraa anillee garaa itti hin jabaanne waan hunda itti himee garaa na nyaattee turte na kadhattee jennaan maaliif ani isiirraa dhimma hin qabu namni an dhimma irraa qabu sabboontuuf abdiidha malee isirraa haajaa takka hin barbaadu. Dhiira lafarraa dhabdee maa inni ati ka dhiira mana galfattee beela dhiiraatu biyyarraa si baasee naan jedhan beelti dhiiraa biyyarraa nan baasne jedheen dhiirallee lafarraa dhabeetii miti dhimma irraa qaba jechuu jedheen itti himee waa hunda dhimma abdii irraa qabaa jedhee itti himee keessa gabbu'ee itti himullee baadhu itti himee jira. Akkasitti ani kadhaa meeqaan achii na oofan jechuu an dhugumatti dhugaa dubbachuuf ani gizee duraa ima guba jedhee dhaqeeyyu an akki isaan na guban kana ima guba jedhee dhaqee arabni marti na yaa'ee na kadhatee akkasiin na kadhatanii achirraa na oofanii nutu bilbilallee irraa sii fuudha waan hunda nutu irraa sii fuudha waan si jalaa bade hunda nutu irraa sii fuudha jedhanii akkasii achii na oofanii kazaa ima deemee itti deebi'eellee ture. Itti deebinaan sabboontuun balbala na jalaa banuu didde. Homaa rakkoo hin qabu. An mana isaanii argannaan amma milkaa'inni tokko isa guddaan kana erga mana isaanii argadhe wanni biraa itti fufa isiniin jedha. Bilbila kiyyallee giddiin irraa furadha. Isinuu ka argitan ta'a. Waa hunda jechuun waan keessa jiru waan bade hundayyuu irraa furadha. An amma fakkeenyaaf ani amma batiroola qabadhee bakka san dhaqee hin gootu fa'a jedhanii yaaduun mala yookaan isin yaaduun mala. Dhugaa dubbachuuf ani jechuu waan an barbaadu san waan kiyya san naa kafaluu baannaaniin laa kafaluu bituuyyuu hin barbaadu. Sanuma akka naa dhalan barbaadaayyuu bilbiluma kiyya akka caccabsan san akka naa dhalan yookaan addunyaa tanarraa isaan gubee isaanii mul'isa jechuudha. Hin gootu akkanaan magartuun maalii jette warri jettan yoo ka jiraattan taate godhee isin hin mul'isan. Waan san hin godha jennaan illee namni irraa na dhoorgu hin jiru jechuudha. Kaleessayyuu dhimmi an namni dhimma an irraa qabu haadha sabboontuu waan hin ta'iniif xiqqoo isii kabajee yaa'ani garaa na nyaattee na kadhattee jennaaniin garaa na nyaattee dhiise malee osoo ka isiin akkuma lolteen itti fuftu taate uf duubatti hin deebi'an. Inni biraa ammoo sabboontuudha. Osoo argadhee jechuu gizee san osoo akkuma seeneen argadhee sabboontuuf abdii manatti an dubbii biraan goggodhuuyi. Isaanuu na daffaranii difratiif bilbila kiyya kaameraa kaayatanii akkasi caccabsanii mitiire anillee gubee isaanin mul'isa. Ani hin agarre viidiyoo laaleen turre garuu gooddanyaan tiyya gizee na himtu sabboontuun viidiyoo waraabde jechaa dhagaye. Viidiyoo waraabanii turaniiyyu isaan edaa gizee an dhaquu kaameraa dhoyfattee akkasi bantee viidiyoo waraabde gizee an balbala itti dhadhaye haati sabboontuu jechuu. Isaan lamaanuu narraa waraabanii turan garuu waan isaan haasa'an hin beekne haga tokko irraa na himanii jiranii gooddanyaa tiyya na hime malee an waan kana haasa'anii fi waan sana haasa'anii hin argine. Asitti asumatti sodaa himatti asitti ammoo magartuu ofirraa dhoorgaa jetti jedhan sabboontuun. Ani yoo ofirraa na dhoorguu barbaadan harka bal'aa isaanii qabaa tafaddaluu koottaa isiniin jedha wal guuradhaa koottaa namni na barbaaddan muluun keessan an akka ajaa'ibaa kana tolchee bareechee ofirraa isin dhoorga yoo barbaaddan jechuu. Annaa nama duuba gizee namni bira jiru kilmaa takka hin baasanii an amma ganaa maaltu na cinqe an dubbii takka isaan goonaan dhaqu mana isaanii kabaradhee dhaqu qat jedhee dhaquudha wanni biraa wanni an godhu hin jiru. Dhaqee isaanirra dalagu yoo isaan baqqaa na dhiisanii waan jiru jireenya kiyya keessaa harka fudhatanii waan kiyyallee naa deebisanii birrii an bilbila kiyya keessaa qabu waa mara naa deebisanii jedhan wal hin geennu bakka takkattuu. Yoo isaan sanii mitii hin ta'uu kun nuun ta'uu waan ati waanuma fiddu sanuu fidi ka jedhan taate hin laallakaa walumaan isinillee kalaaltan ta'a waan walirra dalaynu anillee of duuba isaan jalaan deebi'u maaliifuu maal fidarree homa fidan sanuu hin laala waan ta'eef gizee namni sa'aatii namni bira jirutti amma guyyaa dhaqe san jechuun haati sabboontu hin dubbattu sabboontuullee hin dubbattu hin banuu malee balbala hin banuu malee osoo gizee san akka na duuba dubbatanii na dura dubbatanii an cabseeyyuu ittiin seena balbala san. Itti seenee achi keessa isii fannisaani. Si ciccira jetti, akka saree goonee asii ariine jetti. Maa isaan hin saalfatanii? Xiqqooma isiillee hin saalfatanii bar. Isii nama yoo barbaadde kan ofii kiyyaa bar kadhaa meeqan achi na oofan san yoo barbaade anatu oofee, anatu asii oofee, sodaa kiyyaaf asii deemte faa jettee dubbatuu dandeetti. Garuu ani sodaa isaanii hagana takka hin qabu. Maan narraa godhan? Maan na godhan? Ani isaan tuffadhee achi fuularra tufee waan barbaade irra dalagee biraa deeme. Isii faa osoo argee hudhee fannisaa iyyuu ani wanna takka wanni isiin fiddu hin jirtu. Akkanumaan si tuffannee, maalii taanee, saree goonee asii ariine. Maa saree gootee na ari, saree gootee na ariite? Maashaa Allah. Kijibni kun yoo hafe yoo jedhaa bara, namni maaliif kijibuun barbaachisee? Namni nama duuba haasa'ummaa barbaachise? Wanna takka yoo barbaadan, waan na godhuu barbaadan san gizee an bira jiru sanitti, isiileen sa'aatii an bira jiru sanitti balbala bantee maaliif waan barbaaddu san nan goone? Na duuba haasoyti mee, na duuba saree godhee asii ari'ee, maalii godhee ari'ee, waan hin jirre bakka elellee nagarra. Zim jettee waan hin jirre maa odeessiti? Waan hin fakkaanne tokko sa'aatii an bira jiru sanittu erga kaameraa kaayette, an kaameraa kaayetu isii hin agarre waan ta'eef narraa bantee balbala waan fiddu san maan fidin? Mee viidiyoo kana laali, yooma fiddu san fidiiti. Yoo barbaadde na baallame, mana keessan ka arge, manni keessan taatu an ka argee miti ree? Na waa miti, an qax jedhee si dhufa. Isinuu walii galaa mee, waanuma isin fiddan sanuu laalaa. Guutuun keessanuu walaa haadha sabboontuu, walaa sabboontu. An dhugaa dubbachuuf guyyaa achi dhaqee isaan lamaan dhabe sanu achii hin bahu jedhee yaadee ture. Mana sanii gadi hin bahu, duutuun kiyya malee mana kanaa gadi hin bahu, yookaan mana arabaa kanaa fi guutuu keenya kana yoo walirra gubee asii ba'a jenna. Haati sabboontuu nama guddaadha waan taateef garaa na nyaattee xiqqoo jechuu, ilmaan guddifachuu fedha minaamin jettee, waan ati barbaadde sirraa gorra maali isiin jennaani akkasiin lasharraa jedhe malee, gizee duraan wanni an yaadee dhaqe jechuu ani bakka isaan marayyuu waluma qabee ibidda godhu, walaa mana isaanii walaa isii guutuu isaanii jechuu. Inni biraa immoo isaan illee hin jiru, hin jiranii, warri an barbaade illee hin jiranii. Sabboontuu fi abdii illee hin jiranii. Haati sabboontuu illee gizee duraa loltuu malee boodarra seeraan na dubbattee, sanumaaf xiqqoo tasgabbaa'ee, waan isiin tasgabbeessite akka hunda laalee, bishaan mara irra naqee, waan hunda godhee, isiin dubbatuu diddee jennaani zim jedhee jalaa cal'ise malee, osoo isiin akka an lolu sani kana loltee naqqabdu taate, ibidduma harkaa qabu san, batiroola harkaa qabu san jechuun mana faffacaasee isitti gadi naqee itti ol qabsiisuu jechaadha. An bakka aarii fedhe keessa yoo jiraadhe, namni na tasgabbeessinaan hin tasgabbaaha. Yerootu jira, yeroo dhufa. Namni an barbaadullee isii miti waan ta'eef, ka an barbaadu yeroo sanitti hin jiru waan ta'eef sanumaaf cal'ise malee, ani osoo isiin ka dubbattu taate balaa buusa. Waan an irra dalagu anuun beeka, walumaan guba jechuudha. Akkasii kabajamtootaaf hordoftoota kiyya. Wanni biraa immoo wanni abdiif dhaamsa qaba jechuudha. Abdii, viidiyoo kana yoo laalte qaxxitaa akka dhuftu jechuudha. Waan si himu baay'ee jira waan ta'eef waan sitti himu jira. Waan irraa dhaabadhu jedhee wantoota baay'ee waan si himu jira waan ta'eef, mannaa viidiyoo kana laallaan qaxxitaa akka dhuftu siin jedha. Inni biraa immoo isaanii viidiyoo kana laaluun isaanii hafu waan ta'eef haa oofatan yaada isaanii waan barbaadan. Yoo ka irraa deebi'an taate illee, wanna yaadaa jiran kana keessaa, jireenya kee keessaa hin baanaa yoo ka jettan taate bahu, hin baanu yoo ka jettan taate homaa rakkoo hin qabu, walumaan itti fufna. Kabajamtootaaf hordoftoota kiyyaa, viidiyoo biraatiin hanga deebinee walitti dhufnutti nagaa keessa nuu tura. Subscribe, share, like gochuu hin dagatina. Galatoomaa isiniin jedha.